Warreen TikToka keessan waan banattaniin hin beekne, iimeela moo lakkoofsan banattanii kan hin beekne, akkasumas lakkoofsi isaan banattanilleen isin jalaa gubatee, iimeelli sunilleen isin jalaa badee, yeroo paaswardii jijjiirranna jettan karaa ittiin jijjiirrattan dhabdanii, lakkoofsa isin jalaa gubate san irratti koodii isiniif ergu, koodii san akkamitti akka itti argatuu dandeessan, paaswardii karaa salphaa ta'een lakkoofsi illee yoo isin jalaa gubate, akkasumas iimeelallee yoo irraa hin qabaanne akkamitti akka itti guuttattanii fi akkaataa lakkoofsa haaraayallee TikToka keessanitti itti qayyarattanii TikToka keessan guutummaan guutuutu harka keessanitti galfattanii iimeelaa fi paaswardii isallee haarayaan itti galfatuu dandeessan, lakkoofsi isaan banattanillee yoo isin jalaa gubate, ka paaswardiillee isiniif jijjiiramuu dide, karaa salphaan daqiiqaa muraasa keessatti jijjiirratu ni dandeessu. Isteeppii ani isinitti argisiisu duwwaa yoo hordoftan, hanga dhumatti viidiyoo kana ilaallan, otoo nama tokko hin gaafanne harka keessaniin bilbila harkaa qabdan irratti guuttattanii TikToka keessan guutummaan guututti harkatti galfatuu ni dandeessu. Osoo karaa barumsatti isiniin dabarsineen duratti, obboleeyyan chaanaala kanaaf haaraa taatan hundumti keessanuu subscribe godhaa. Chaanaalli kun chaanaala barumsaati, isinuma fayyada. Akkasumas viidiyoon dabalataa ofii isaatiin akka isin dhaqqabuuf mallattoo notificationii tanarra kaa'uu hin dagatinaan isiniin jedha. Viidiyoon kunillee namoota baay'ee bira akka ga'uuf please like tuquu hin dagatinaa. Yaada fi komii qabdanillee komantii jalatti nuuf qoodaa isiniin jenna. Akkasumas hiriyoota keessaniif share godhaa, wal biraan gahaa isiniin jedha. Amma kallattimaan karaa barumsaa isin dabarsa. Nan deebi'aa, na eegaa. TikToka keenya keessa eega akkanatti nu seensisee, jala kanatti gadi buunee bakka porofaayilaa kanarratti yeroo tokkoof ni cuqaasna. Sana booda, hordoftoota kiyya, akka kanaan fuula kana qabatee nu dhufa. Kan nurraa eegamu gubbaa kanarratti ol dhufnee tuqaa sadeen kanarratti yeroo tokkoof click gootu. Sana booda haala kanaan isinii dhufa. Jala kanatti gadi buutanii setting and privacy ka jedhu kanarratti yeroo tokkoof ni cuqaastu. Sana booda haala kanaan fuula kana qabatee nu dhufa. Kan nurraa eegamu isuma tokkoffarra jiru account ka jedhu kanarra yeroo tokkoof ni cuqaastu jechuudha. Lakkoofsa yoo beektanillee yoo beekuu baattanillee, amma yeroo tokkoof irratti hin cuqaasa jechuudha. Account ka jedhu kanarratti irratti hin cuqaasa jechuudha. Sana booda haala kanaan fuula kana qabatee nu dhufa. Ammallee isuma tokkoffarra jiru kana fayyadamna jechuudha. Account information ka jedhu kana fayyadamtu, irratti hin cuqaasa. Sana booda akka kanaan fuula kana qabatee dhufa. Amma lakkoofsi nu ittiin bananne kunoo isa kanaa jechuudha. Yoo durillee beekuu baanne, lakkoofsa dhumti haganaa kanaan banamee jee nutti argisiisa jechuudha. Dhuma isaatii fi booda isaa nutti argisiisa. Gama gadiitiin iimeelli akkuma argitan irratti hin guutamne jechuudha. Iimeela hin qabu. Yoo iimeela keessaa qabaanne illee, iimeela fi lakkoofsa illee asitti ofiin nuuf fida. Amma jijjiirratuuf lakkoofsuma kanarra gad tuqa. Sana booda haala kanaan akkanatti naaf fida, change number naan jedha. Gama gadiitti immoo unlinked phone naan jedha. Yoo lakkoofsi kun dalagaa jiraata ta'e, lakkoofsi kun harkaa qabna ta'e, change ka jedhuma kanarratti cuqaasnaa jechuudha. Sana booda, hordoftoota kiyyaa, yeroo nu phone numberii kanarra cuqaasne jechuudha. Akka kanaan filannoo lama nuu kenna. Akka nu akkaawuntii kan abbaa isaa taane jechuudha mirkaneessuuf dirqama verify godhuu qabna jechuudha akkaawuntii keenya. Filannoo lama nuu kenna, use phone numberii fi akkasumas use passwordii nuuf kennaa jechuudha. Yoo lakkoofsi sun dalagaa jiraate, lakkoofsi amma irraa qabnu kun dalagaa jiraate, kan biraa itti jijjiirratuuf deemne ta'e, isuma tokkoffaa kana fayyadamna jechuudha. Your phone number ka jedhu kana fayyadamnaa jechuudha. Yoo lakkoofsi sun nu jalaa gubate hoo, akkasumas yoo lakkoofsi sun nu jalaa bade hoo kan jedhuufillee bal'inaan waliin ilaalla. Ammuman isin argisiisa. Siistama lammaffaa fayyadamna waan ta'eef. Amma mee an lakkoofsi sunillee ni jira waan ta'eef, koodiin lakkoofsan irratti naa ergamte waan ta'eef jechuudha. Isuma tokkoffaa kana fayyadameen jechuudha. Isumarra cuqaaseen koodii lakkoofsa san irratti naa ergamu san achirraa fudhee asirratti naqadhee lakkoofsa biraa haaraa itti jijjiirratuu danda'a jechuudha. Saniifuu an amma isuma tokkoffaa kanan fayyadama jechuudha. Amma akkaawuntii kana lakkoofsi ni jira waan ta'eef isuman fayyadama. Sana booda akka kanaan koodii itti galchii naan jedha. Koodii yeroo naa dhufe ofumaan akkanatti asirra naa gala. Bilbilli keessa bilbila kana keessa jira siimii waan ta'eef. Sana booda yeroo koodii itti naqamte, ufuma isaatiin kunoo lakkoofsa haaraa itti jijjiirradhu jee iddoo naa kenna. Lakkoofsa kiyyaan ittiin jijjiirradha. Sana booda send code bakka jedhu kana yeroon tuqe, lakkoofsi kiyya itti naa jijjiiramaa jechuudha. Filannoo isa lammaffallee phone numberirra eega cuqaasnee, haala kanaan lama nuu fida, change phone ka jedhu kanarratti cuqaasna jechuudha yeroo tokkoof. Yeroo asirratti cuqaasnee as nu fida, ammallee phone number ka jedhu kanarratti ni cuqaasna. Sana booda use phone numberii fi use password nuu fida jechuudha. Passwordii TikToka keenyaa yoo beekne, use password irratti yeroo nu cuqaasne, haala kanaa as nuu fida, enter password nuun jedha. Passwordii haaraa itti guuttannaa jechuudha. Dhiifama, passwordii haaraa osoo hin taane passwordii TikToka keenyaa kan beeknu san itti guuttannaa. Sana booda haala kanaan lakkoofsa haaraa itti katabadhu nuun jedha. Lakkoofsa haaraa asitti itti katabanna. Jala kanatti gadi buune send code bakka jedhu kanarratti yeroo nu cuqaasne, lakkoofsi haaraan ofii isaatiin itti nuuf jijjiiramaa jechuudha. Kuni filannoo isa lammaffaati. Kuni gaa nama paaswardii TikTokaa beekuu fi akkasumas lakkoofsa. Lakkoofsa TikTokni suni dalagaa jiru jechuudha. Warra lakkoofsi jalaa gubatee fi akkasumas passwordii hin beeknellee waliin ilaalla jechuudha. Eega kana irratti jijjiirratanii waan asirratti isin guuttatuu qabdantu jira jechuudha. Iimeela namni irraa hin qabne bakka kanatti iimeela keessan isa sirrii irratti guuttattanii jechuudha. Maaliif? Lakkoofsi sun isin jalaa gubatee waan ta'eef jechuudha. Koodii wanni irratti isiniif ergamu waan hin jirreef asirratti iimeela itti guuttan, iimeela isa sirrii osoo itti hin dogongorin, qubee takka hin dogongorin, kan bilbila keessan irratti fayyadamaa jirtan irratti guuttan. Ani amma asirratti iimeela tokko mee isinuma durattiin irratti guutaa jechuudha. Fakkeenyaaf, amma iimeela tokko ani irratti guutaa, na eegaa hanga nan iimeela irratti guutu. Sana booda, hordoftoota kiyya, eega iimeela akka kanaan itti guuttanii gadi buutanii jala kanatti "send code" bakka jedhu kanarratti cuqaastanii koodiin iimeela keessan irratti isiniif ergama. Koodii iimeela irratti isiniif ergamu san achirraa fudhattanii bakka duwwaa san irratti guuttan. Nunu amma ana asirratti bakki duwwaa naa dhufe, koodii fudheetiin irratti guutaa jechuudha. Koodii san iimeela kiyyarraa fudhadheen itti guutaa jechuudha. Kunoo amma ani koodii itti guuteen jira jechuudha. Sana booda, hordoftoota kiyyaa, ufuma isaatiin automatically kunoo iimeelli kiyya asirratti naa guutamee jira. Akkuma argitan amma phone numberilleen irra jira, iimeelli illeen irra jira. Phone numberii sun gubate. Phone numberii irratti yeroo cuqaase akka kanaan kunoo waa lama, filannoo lama naa fide ammallee jechuudha. Change phone fi unlinked phone, akkasumas lakkoofsa kana irraa gubuu barbaadda yookaan itti jijjiiruu barbaadda waan jedhu filannoo lamaan kana naa fida. An amma irraa jijjiiruu barbaada waan ta'eef, hordoftoota kiyya, asumatti "change phone" ka jedhu kanan fayyadamaa jechuudha. Isa san irraa gubuu waan hin barbaadiniif "change phone" kan jedhu kanan fayyadamaa jechuudha. Lakkoofsi sun amma kan duraanii nu jalaa gubate waan ta'eef haaraa itti jijjiirratu deemna. Passwordii TikToka kanallee hin beeknu waan ta'eef yeroo isarra cuqaastan kallattiin akkanatti amma reefu waa lamatu jira, amma filannoo sadii nuu fide. Kun akkuma argitan use passwordii, akkasumas use emailii fi use phone numberii nuu fide jechuudha. Kan nu fayyadamnu amma "use email" kan jedhu kana fayyadamnaa jechuudha. Kan gidduu kana jechuudha. Maaliif? Lakkoofsi sun gubatee emaila sanirratti akka koodii nu ergu barbaanna waan ta'eef, yookaan use passwordii kanallee fayyadamuu ni dandeenya jechuudha. Amma ani kallattiin kan fayyadamu "use email" kan jedhu isa gidduu kana fayyadamtu jechuudha. Maaliif? Emaila kana haaraya amman itti guute waan ta'eef "use email" kan jedhu kanarratti yeroo tokkoof nan cuqaasa. Sana booda akkanaan bakka duwwaa naaf fida. Koodii dijitii 6 emaila amma itti guuttan sanirraa ni fudhattu jechuudha. Emaila sanirraa nama deemeen fudhadha. Emaila sanirraa fudhattanii dhuftan, hordoftoota kiyya. Emaila sanirratti koodii isiniif ergame kunoo koodiin kana. Ani amma koodii kana copy godheen dhaqee achitti guuttadha. Bakka duwwaa kanatti guuttadha jechuudha. Koodiin naa ergame kunoo, amma koodii itti guutaan jira jechuudha, hordoftoota kiyya. Yeroo an koodii itti guuttadhe akka kanaan fuuldura ofumaan na oofee akka kanaan amma lakkoofsa haaraa itti barreeffadhu naan jedha. Kunoo akkuma argitan "enter new phone number" naan jedha jechuudha. Amma ani jala kanatti gadi bu'een jechuudha, lakkoofsa biyya keessa jiru, koodii biyya keessa jiru ufumaanuu naa fidaa jechuudha, inni bilbilummaanuu jechuudha. Ani amma lakkoofsa kan naa dalagaa jiru haaraa san itti guuttadhaa jechuudha sitti. Sana booda gadi bu'een jala kanatti "send code" bakka jedhu kana yeroo nan cuqaase already ufuma isaatiin lakkoofsi kiyya irratti naa jijjiiramee jira jechuudha. Kan koodii kuni amma lakkoofsa isin jalaa gubate jechuudha. Akka kanaan iimeela keessan irratti guuttanii lakkoofsa isin jalaa gubate TikToka keessan irratti jijjiirratu ni dandeessanii jechuudha, lakkoofsa haaraatti jechuudha. Karaa barbaadaniin guutummaan guututti TikToka keessan harkatti galfatu ni dandeessan jechuudha. Haala kanaan warreen lakkoofsi itti isiniif jijjiiramuu didee, lakkoofsi duraanii isin jalaa gubateellee, viidiyoo kanarraa akka hubattan abdiin qaba jechuudha. Hordoftoota kiyya, suuta jettanii yoo hordoftan sirriitti isiniif gala. Kunoo bakka reefu iimeelli hin jirrellee iimeelli kiyyatti naa gale, phone numberiin haaraan amma itti guutelleen asitti naaf galee jira jechuudha. Kana dagatu hin qabdan amma booda jechuudha. Passwordii isaallee yoo jijjiirratuu feetan, amma yoo barbaaddan "phone number" bakka jedhu irratti cuqaastanii waan barbaadan jijjiirratu ni dandeessaniin isiniin jedha, hordoftoota kiyya. Egaan hordoftoota kiyya, viidiyoon har'aa kun akka isin gammachiisuu fi akka waa irraa barattan abdiin qaba jechuudha. Hanga dhumaa viidiyoo kana namni taa'ee sirriitti daawwate yaada tokko malee passwordii TikToka isaa kan dur hin beeknellee argatuu danda'a. Akkasumas lakkoofsa TikToka isaallee yoo jalaa gubateellee karaa salphaa ta'een steppii xiqqoodhaan itti jijjiirratee bilbila isaa kan dalagutti jijjiirratuu danda'a. Akkasumas imeela isaallee irratti guuttatuu danda'a osoo nam tokko hin gaafatin jechuudha. Hordoftoota kiyya, viidiyoon har'aa kun akka namoota baay'ee bira ga'uuf likeii illee tuqaatii shareii godhaa waliin gayaan isiniin jedha. Namoota baay'eetu na gaafate, lakkoofsi keenya nu jalaa gubatee yeroo nu passwordii jijjiirranna jenne lakkoofsa duraan irratti koodii nu erga, akkamitti jijjiirrannaa, please viidiyoo nu hojjedhu jeen. Namoonni baay'ee waan na gaafataniif anillee dirqamee viidiyoo kana isiniif qabadhee dhufe. jechuudha. Kanaafuu warreen iimeela keessanii fi akkasumas lakkoofsi isin jalaa gubatee iimeela keessan hin beeknellee, akkasumas passwordiin TikTokaa isiniif jijjiiramuu didellee, viidiyoon kun furmaata guddaa isiniif ta'a waan hin yaadeefin isiniif qabadhee dhufe. Egaan karaa fuulduratti illee anillee viidiyoo kanaan wal fakkaatu, viidiyoo barnoota guddaa of keessaa qabu, kan isin waa irraa barattan, kan isin fayyadu waan hin isiniif qabadhee dhufuuf, akkanan jabaadhee waan isin barbaadan hundaa'uu qabadhee isiniif dhufuuf, chaanaala kana subscribe godhaati na hordofaan isinin jedha. Akkasumas viidiyoon dabalataalleen akka isin bira ga'uuf mallattoo notificationii tana tuquu hin dagatinaan isinin jedha. Hiriyoota keessaniif share gochuu hin dagatinaa. Yaada qabdanillee commentii jalatti naaf kaayan isinin jedha. Hordoftoota kiyya, dogongorri yoo jiraatellee commentii irratti naaf barreessuu hin dagatinaan isinin jedha. Viidiyoon har'aaf qopheeffadhe asuma irratti kan raawwatu ta'a. Viidiyoo itti aanuun hanga walitti deebinutti turtii gaarii qabaadha.